keenya qulqulleetti dirroo maariyaam bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu nagaa keessanii ani waaqaaf haa galatu nagaa kooti egaa maatii waaqayyo bakka jirtanitti mana jirtanitti haalaa fi iddoo jirtanitti nageenyi waaqayyo arjummaa isaa isin faana haa ta'u kadhannaan haadha keenya qulqulleetti dirroo maariyaam araarsummaan ishee kadhannaan qulqullootaa eegumsi ergamoota hunda keessan faana haa ta'u sognii fi eebbii qulqulloota wareegamtoota duukamtoota toloota abboota keenyaa bakka jirtanitti isiniif waliin haa ta'u manni isin jirtan bakki isin jirtan maqaa waaqayyootiin kan eebbifame kan nageenyiif jaalalli itti baay'ate isiniif haa ta'u jedha. Egaa maatii waaqayyo yeroo muraasaaf sababa koneekshiniin biyya keessaa adda citeef addaan baanee turre akkuma immoo samoona kana karaa toora yuutuubii keenyaa sanbii yuutuubiidhaan dabarsine. Guyyaa har'aa kutaa tokkoffaasaa mata duree Iyyeesuus eenyudha jedhuun gaaffii karaa shakkitootaarraa ka'aniin kana malees illee musliimotarraa shakkitoota keessaa immoo amantiin adda addaa gosa baay'eetu jira jechaadha. Isaan maal jedhanii akka waaman kiristoosiin haaluma kanaan wajjin ilaalla jechaadha kun kutaa tokkoffaasaati. Kanaafiyyuu maatii waaqayyo hundumti keessaniyyuu barnoota afaan oromoodhaanis darbu kan mana amantaa keenya ortodoksii tawaahidoo yuutuubii garaagaraa irraa ni argattu jechaadha. Kanaafis immoo sanbeen tiyuubiin barnoota kanaan duras waa'ee taabotaa irratti kana malee gosa biraa irrattis illee barnoota isin kennaa turreera jechaadha. Har'a immoo Iyyeesuus eenyudha kan jedhu walitti dhufneerra. Kanaaf sabiskiraayib godhaa. Kana malee immoo barnoota kana deebii nuti asii deebisnu kana afurii qulqulluu nu gargaaree kan nuti irraa wajjin barannu kanammoo hunda bira akka ga'u sheer gochuu hin irraanfatiina. Gruuppii qabdanitti hiriyoota keessaniif kiristaanota hundaafuu sheer godhaa wajjin haa barannu jedha. Sabiskiraayibis gochuu hin dagatiinaa isiniin jedha. Kanaafiyyuu Iyyeesuus eenyudha jennee guyyaa har'aa kana waliin baranna jechaadha. Kanaafiyyuu maatii waaqayyoo gara barumsa keenyaa gadi fageenyaan kitaaba qulqulluu bu'uura godhannee osoo hin deemin Iyyeesuus eenyudha? Nuuf eenyudha Iyyeesuus? Isin Iyyeesuusiin eenyu jettanii waamtu? Egaa Iyyeesuus eenyudha yoo jenne maqaan Iyyeesuus jedhu hiikni isaa fayyisaa jechuudha. Kanaafiyyuu Iyyeesuus immoo maalidha yoo jenne Iyyeesuus waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, mootii moototaati jecha. Iyyeesuus waaqadhaa kan jedhanii jiru. Iyyeesuus mootiidha, Iyyeesuus gooftaadha kan jedhan jiru. Maatii waaqayyo hubachuu kan qabnu namni illee namni mana isaa irratti gooftaadha, mana isaa irratti mootiidha jechaa. Amma biyya tokko namni bulchu mootii jedhama jechaa. Kanaafiyyuu waaqni keenya immoo mootii qofaa osoo hin taane mootii moototaati jechaadha Iyyeesuus kiristoos. Manni amantaa keenya ortodoksii tawaahidoon akkas jettee barsiisti. Kanaafiyyuu Iyyeesuus eenyudha isa jedhuuf waaqa waaqotaa, mootii moototaa isa malee waaqni kan hin jirre uumaa samiif lafaa uumama 22 kan uume kan jiraachisu jechaadha. Gara hin jirree kan hin jirreerraa gara jireenyaatti kan nu fide waaqa keenya jechaadha. Kana amanuudha jechaadha. Dubbii amantaa keessatti illee haala kanaan kan nuti barannu jechaadha. Kanaafiyyuu maatii waaqayyoo amma Iyyeesuus eenyudha? Sababa barnoota kanaatiin amma kaa wangeela Maatiyoos boqonnaa 16 irratti Iyyeesuus yeroo gaafate ni hubanna jechaadha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 16 irratti Iyyeesuus naannoo mandara Filiippiyoos Qisaariyaa jedhamu gahee gara barattoota isaatti garagaree jechaadha. Barattoota isaa isa hordofanii isa wajjin sagalee isaa baratanii isarraa kan nyaatan, isarraa barnoota adda addaa, barnoota garagaraa kan argatan isaanitti garagaree ilma namaatiin eenyu jedhanii, namni ilma namaatiin eenyu jedhee waama, eenyu jedhanii waamu jedhee isaan gaafate. Ilma namaa jechuun immoo Iyyeesuus jechaadha. Ilma namaa jedhee of waama waan tureef. Sababni isaas durboo maaramirraa dhalatee foon namaa waan uffateef ilma namaa jedhee nu fakkaachuuf of waamaa ture jechaadha. Nu fakkaatee cubbuudhaan ala wantoota hundayyuu hojjatee ilma namaa jedhee of waamaa ture jechaadha gooftaan keenya Iyyeesuus kiristoos. Yeroo kana egaa ilma namaatiin namoonni eenyu jedhanii waamu jedhee gaafate. Yeroo kana hunduu nafa ka'ee isaan kaan Eeliyaas siin jedhu, isaan kaan Museedha siin jedhu, isaan kaan immoo Yohaannis Cuuphaadha siin jedhu, isaan kaan immoo raajota keessaa isa tokko kan siin jedhan illee jiru jedhanii si waamu jedhanii maqaa garaagaraa kennaniif jecha. Gaariidha jedhe gooftaan keenya Iyyeesuus kiristoos. Egaa gaariidha. Namni erga akkas naan jedhe gaariidha. Isinoo nafaana kan ooltan, nafaana kan deemtan, nafaana kan bultan, jecha sagalee kootii kan dhageessan, kan nafaana jiraattanii anaan eenyu jettanii waamtu? Ani eenyudha jedhe. Yeroo kana hundumti isaaniiyyuu waan deebisaniif dhaban. Abboonni keenya akka nu barsiisanitti Simoon Pheexroos baay'ee jarjaraa, deebii deebisuufis wantoota hundarrattuu waan jarjaruuf oggusuma bakka taa'uu ka'eeti
Yaa waaqayyo, yaa gooftaa koo, ati masii isa jiraataa ilma waaqayyooti. Siinala waaqni kan hin jirre, hunda gochuu kan dandeessu ati ilma waaqayyoo waaqayyoodhaa jedhe. Yeroo kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis yaa Pheexros ilma Yoonaa, ati kattaadhaa dheen, ati kattaadhaa. Jecha kanas kan si ibse, jecha kana kan si ibse hojii foonii osoo hin taane, hojii afuuraati, afuura qulqulluuti. Abbaa koo isa samiirra jirutu si ibse. Kanaafiyyuu ati kattaadhaa, kattaa hin sochoonedha. Kattaa koo kanarratti immoo mana nan ijaara. Mana koo nan ijaara. Humni si ollee chochoosuu hin danda'u. Jedhee Pheexrosiif waadaa gale jechaadha. Kanumatti dabalee furtuu mootummaa waaqayyoo siifan kennaa. Kunoo siif laadheera. Anati lafarratti hiite samiirratti hidhamaa ta'a. Ati lafarratti kan hiite immoo samiirratti illee hiikkamaa ta'a. Kan hiite hidhamaa, kan hiikte immoo hiikkamaa ta'a jedhee waadaa aangoo guddaa kana kenneef jechaadha. Maatiiwwan waaqayyoo manni amantaa keenya qulqulleettiin kattaarratti kan ijaaramte jechaadha. Ashawaarratti kan ijaaramte miti jechaadha. Obomboleettiin dhufee diiguu kan hin dandeenyedha jechaadha. Humni diinaa, humni si ol sochoosuu kan hin dandeenye mana amantaa keenya kanadha jechaadha. Maaliif waaqni keenya dhiiga isaatiin kattaarratti ijaareera waan ta'eef. Kana malee nuti immoo Ortodoksii Tawaahidoon ijoolleen waaqayyoo, ijoolleen durboo Maariyaam hubachuu kan qabnu jechaadha. Luboonni jiru, luboota bira deemnee gaabbii gallaa. Kana malee kadhannaa adda addaatiin waaqayyo sinaa hiiku jedhanii nu hiiku jechaadha. Aangoo waaqayyo irraa argatanii. Pheexros, waaqayyo Pheexrosiif jalqaba kenne. Luboonni immoo Pheexros irraa fudhatanii Pheexros akkuma kennatii yookaan lubummaan kennameef sun lubootaafis lubummaan kennamee nu hiiku jechaadha. Waaqayyo sinaa hiiku yeroo nuun jedhan. Kan isaan lafarratti hiidhan samiirrattis waan hidhamu yoo lafarratti nu hiikan immoo waaqayyo biratti ni hiikamna jechaadha. Waaqayyo waan dubbateef. Yeroo kana egaa waaqayyo gooftaan keenya namni maal akka isaan jedhu erga hubateen booda waaqummaa isaa mul'isuu fi guyyaa jahan booda jedha. Guyyaa jahan booda waaqummaa isaa mul'isuuf eenyuun Pheexros, Yohaannisii fi Yaaqoob qabatee gara tulluu Taaboor deeme jechaadha. Gara tulluu Taaboor isaaniin qabatee deeme jechaadha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 17 irratti ni arganna jechaadha. Tokkoo kaasnee yeroo kana gara tulluu Taaboor, tulluu guddaa yeroo deeme akkuma achi geen bifni isaa jijjiirame. Uffanni isaallee aduu caala ifee adii kan uffata kan fakkaatu aduu caala ifee fuulli isaa aduu caala ifee Pheexros, Yohaannis, Yaaqoob of wallaalanii illee kufan jechaadha. Yeroo kana bakka kufanii yeroo dammaqanii inni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Musee fi Eeliyaas of bukkee dhaabee of maddii dhaabee isaan faana haasaa ture jechaadha. Ilaala. Maaliif namni sila Museedhaati, Eeliyaasii, Yohaannis isa cuuphaadhaa, raajota keessaa isa tokkodha. Waan isaan jedhaniif lakkii ani raajii miti, ani Musee miti, ani waaqa Museeti malee, ani Eeliyaas miti, waaqa Eeliyaas malee jedhee isaanitti mul'isu, isaan barsiisuuf isaan lamaaniin Eeliyaasiin bakka jiraattotaa jechaadha. Naannoo saba Israa'el jiraattotaa yookaan immoo biheera heewaan bakka jedhamanii. Bakka jedhamu isaan fide Musee immoo bakka du'ee jechaadha. Kabeera muutaan achi isaan fide jechaadha lamaan isaanii. Maaliif Eeliyaas saragallaadhaan gara samiitti fudhatame malee hin duune waan ta'eef jechaadha. Akkasumatti qaamaan gara samiitti ol bahee Museen immoo ni du'e waan ta'eef isaan bakka du'ee Eeliyaasiin immoo bakka samiitti ol bahee lamaan isaanii wal maddii dhaabe jechaadha. Kana jechuun maalidha? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunda jiraachisaa ta'uusaa, ajjeesaa ta'uusaa. Warroota kanarratti immoo aangoo qabaachuu isaa mul'isuuf jechaadha. Kana malee immoo Eeliyaasis, Musees, raajota keessaa isaan tokkos, Yohaannis cuuphaas akka hin taane uummata barsiisuuf isaan of bukkee dhaabee jechaadha. Egaa maatiiwwan waaqayyoo bara keenya keessatti Yesuus Kiristoosiif maqaa adda addaa kan kennan hedduu isaaniitu jira jechaadha. Otoo waaqa ta'ee jiru, fayyisaa ta'ee osoo jiru inni nuuf kadhata kan jedhan ni jiru jechaadha. Amantaan garaagaraa fakkeenyaaf Hawaariyaatii kan jedhaman jiru, Adiveentistii kan jedhaman, Pirootestaantii kan jedhaman, Only Jesus kan jedhaman immoo ni jiru jechaadha. Only Jesus jechaan Iyyesuus qofa jechaadha. Hiikni isaa Iyyesuus qofa lallabnaa jedhu dhugaan isiniin jedha maatiiwwan waaqayyoo. Iyyesuusiin an akka Ortodoksii Tawaahidoo kan lallabu gonkumaallee hin jiru jechaadha. Maqaan charchii isaanii, maqaan mana amantaa isaanii Only Jesus Iyyesuus qofa jedhanii garuu Iyyesuusiin yeroo lallaban aangoo isaarraa gadi buusaniiti jechaadha. Waaqayyo kana dhiifama isaaniif haa godhu. Hunduma keenya iyyuu kana jalaa nu haa baasu. Kanaafiyyuu warri musliimaa immoo tokko tokko Yesuus ganaa dhufee dhalataa, masichi ganaa dhufaa Iisaa jedhu jechaadha. Iisaa Meeriyaam kan jedhamturraa durboo Maariyaam ishii nuti jennu isheerraa dhalataa, ganaa dhufa warri jedhanis jiru. Kaan immoo akka dhalatee akka garafamee akka du'ee
ni amanu garu olimbane nama wante fa wallame hafe wan kanjeda ni sinijuru jecha kana fi yu yesus enyu da isajedu nuti orthodox tawahido ni begna yesus waqwa qota gofta goftota moti motota di jender kana fi yu amantoni bira yesus enyu jedani wa ugumman sao isakan isajedu Matthew waqayyo hundum tikenyeju kutala mafat gari fagenyan baranna harraf barnota kenya asumarratti tumurra kanafiyu Jesus Christos enyo kate kitaba kulkullu kakuha mofa kisas kakuhara kisas kakumofa fimmo kakuhara waltifinne gari fagenyan nilalle jechara warron Jesus inganis kanaka arios fa jiru warron isan inganan gantoni duri gubaye niqya fesion rattifa warron ari ataman enyu fakata anis kanuma walqabsis neni lalla ammas share gochu subscribe gochu hinirafatina waqayyo nubarsi senu gorse makansa kan kabajame kanulfate nufato ararsumana arkenya durbo maryam egum share gamota karannan kulkulota ebf tolli tolota kulkulota waqayyo hunduma kenya wajin hatau kanubarsi kanugorse makansa kan kabajame kanulfate nufato galanni waqayyo fkutala mafara wolitibina galatoma